Taa. Jenne bara qaata seenne. Qaata seentani. Jenne turreeni maala. Ta'allee nuyi hin jenne ofumaa seenne. Ta'a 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 ta'a. In saalfannee bara isinitti dhufuu saalfannee waa koottaa jennee waamichuma isinii goone. Kabajama isin nu waamtaniin san isin kabajnee dhufnee beeknu. Akkam mee nagaya Asmaraan maal fakkaata? Har'i Jummaa sanumaaf har'a mudawwara irra duunee qara'aa jirra. Yaa'u jumma Sila jummaa reefii kana. kana huccuu adii ofirraa hin qabdu rabbi jedhe. Yaa'u xiqqoo muudiin akkana jennaan ka'ee qayyarre deemaa akkam. Shaa jennee isin bira argamuu hin qabnu. Gurbaa Ertiraa santu barbaree si obaase sodda rabbi jedhe. Maal? Na harkaa badee tareer. Reefu huccuu adii ofirraa qabda. Na harkaa tare maal na obaasanii miti. Mootee? Moo'ee moo'uu moo'ee jira. Maarree maqaa kiyya addunyaa irratti ol qabde rabbi mataa kee ol haa qabu. Aamin aamin. Ummanni Faransaay hundi akka ati gurbatii san moote argee gabbaye. Yaa agartani bara gandi nama guddaa kun nama guddaa bakkuma guddaa haroo geessa beektani nama guddaa hawwani. Doomni sanumaanuu milkoo'ine yoomiyyuu namni guddaan rabbi waliin jira. Qaadhimaan ta'e sanoo hin jirtu har'a hin seenne. Har'a xiqqoo keessummaa irra jira. Sanumaaf dhufin agasila. Okay. Keessummaa family man ture lakke nu hammuma gara qofni achi yaa'aa jirra. Nyaata nyaata. Isin keessummeessanii yookaas waan ta'e dadhabbiin hin jiramu akkam? Yaa'u haara haa galfatan. Xiqqoo hafuura yaa. Yaa bareeda. Akkam ree? Nagaa wallahi alhamdulillah jirra kuno asiin dhuge isin akkamu fi harri jummaa bara isinirraa bareedee jira ammoo maashaallah. Aboo mana rifeensaa dhaqee akka keessanitti diimessa jedhee qaalamii meeqanatti dibanii naa deemaa tuulite. Suuraa kee itti geesse. Asirra asirra. Suuraa kee Facebook kaleessa screenshot godhadhee mana rifeensaa fide. Hawaasa qalamii diimaa natti dibanii dhima daalachisa diiba dhima daalachisa achumaan bakka qalamii bakka duraatitti deebisee biraa gale. Reef guyyaa guutuu. Maal isin dargaggummaa kana keessa waan ijoolleen goote isin hawwisiise hoo akka? Ani illee ani bar umrii achi deeme malee qalbiin tiyya ijoollee. Yaa sun bareeda. Xiqqoo gara mataa kanatti ulfaa ture yoo akkas gootan. Maal Hin ulfaataa family. Akkanuma isinirraa bareeda dhiisaa isin. Akkattu duriyyee fakkaadha xiqqoo ofirraa amaama maradhu. Mee godha akkasin laala takkaa isin maashaallah isinirraa bareeda silaa fudhattanii laaltanii. Hin jiru boru bita amaamaan mana keessa hin jiru. Uma takka. Hin jiru. Maal Tokko maal baabaa sheerrii annaa kenna izolee dolaaba keessa uffata keessa tarte takkittiin hin mul'attu bar. Maal juma juma masgida hin deemtan? Maaltu bira haasa? Maa miitu goote? Laangooneeti har'a firiiziin tolee jira hamaa. Gara gara maaltu jiru? Maaltu jiru gara? Nageen intala xiyyaatu gaarii miti. Laa soddaa waan jiran isaan hin shakkina. Miyuutu gootee akkana mari'attee achi qabeessa girgirri dhiisi. Laa obboleessumaa kun waan biraati miti. Obboleessa taanaan egaa obboleettii see onneen tun bittinna jette. Bareeda. Obboleettii rakkoo qaba malee obboleettii rakkoo hin qabu. Amma Obboleettiin mushkilaa qaba malee obboleessi obboleessi rakkoo hin qabu jedha. Bareeda akkas ta'e. Amma maal dhabdanii ree bakka dhiisa akkasumas dhiisa firiiziin kun sirraa bada. Osoo jiraate yoom ittiin dibu lakki boru faa yoo ta'e malee rafee ka'e. Xiqqoo ittiin zannatu barbaachisa. Family copy link godhaa jirtu. Inna alladhiina. Kayyara dhufee ofirraa jumaan dhufateera. Salaamu alaikum. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Abdii. أهلا وسهلا. Jira biroo akkamati? Abdi tabaraka suuqii deemi kondomii bitadhu kootu na buuftaa jettee si mooyadhee yaadatta. Obboleessoo waan akkasii dhiise. Isa tam namni jalqaba nagaa nama gaafataa maali? Abboo yoo isin asirratti famous taatanillee nuti nu feesbuuka gubbaatti famous qabsaa'ota duriiti. Inni qaba. Walaa kabajnu. Yaadatta jedhi bara ammas arginaa sukkaarri dhibba na gale. Siif haadha baate anaaf ibsisha. Ayyee. All right. Yaa namicha gurraacha na baase. Ardaan kasiin jedhu siyaasni mana mataa waliin deemtanii? Haadha faatee wajjin moo? Isin lachuuf tottolchitanii dhuftan jedheen. Laa laa mana walitti hin beeknu mana mataa wajjin deemu miti haadha faatee faatee. Isan naa tolche ana. Een Waan ofii bara shamaraa amma umurii 16 17 warra akkana godhatu san fakkaattar. Saadaan meeqa ree urmiin kan koo? Ibsa. Hayi fagoo jirtu. Ibsa. Ibsa. 23 kaleessa seeniyaan. Mee intalo qoy. Intaloo naan jedha intaloo naan hin jedhin. Ayyee bakka ayyee itti ittiin deebuutti akkasii. Ergaa jedhi. Haati faatee officially amma qabamteerti. Maal faranjiitti gadhiiste? Dirqama anaaf hin jenne abbaa qabateefuu qabatamte beekta. Jaarsi namaatti haasa'u jirtanii akkasitti akkasitti jechuun haasawa keessan eeggadha. Eenyu abbaan kan hin beekne kun ka qabatan meeshaa wayiiti moo madaba wayii baasanii qabatan moo? Sun dhimma keessanii miti, sun waan keessan dhumate. Hayi. Isin Akka jedhaan kaatee qabachuuf nurraa tarkaanfatu qabdan awwaala nu gubbaa akkana. Akkam. Asiin tarkaanfatanii galuu qabdan. Waan baro waan dhumate. Waan dhumate. Inshaallah isiin ishiin jettu kana. Mee na bira gaafatu deebii kana. Obboleessa. Maali? Waan amma jettu kana na bira gaafatu. Isi gurbaatin oddoo keessa tokkoof taasi. Allahu akbar. Isi isi gurbaatin. Inna lillahi wa Yaa iddoo keessa. inna lillahi. Isi gurbaa. Eh? Eh? Aramaa oddoo keessaa nu taateesi. Nu nuti Saamni mee bira nu miize taphuudha. tokkoffaan ibsa ibsa asii jechaa jirra atin Allahu akbar. Naanaa sabuu qabdaree itti haa gabaa maal keenya ikkoo. Nama namee dhiise jennu sochoomna dhiise. Eenyu qabate haadha faatee abdi. Faamilii taphaan godhaatee as keessa bakka dhaabaa guuttanii ganaa okee taph godha akka nu moo'anne asii. Inshaallah waan ofii buuftee yoo mana galchitee bahi jenneen hin baati. Wanni ijji namaa arge wanni afaan namaa keessa bu'e gaarii miti asii fanadda'a malee hin himamu. Hagas. Yaallaqa guddaa nu yamoote yaallaqa yatakabbara guddaa nu. Hayi dhuguma waan ofii irraa bareedeera. Galatoom. Faamilii taph godha kaataaf taphiin keessan gidduu Maal barbaada. afaan hin qabdu si? Afaan hin qabdu? Isaan dubbii qotaa barratti akkana godhu. Hayi dhugumaanoo Gojjam baane akkamsaa xiyyaaree አለ እኮ የሆነ ልይት ያለ ነገር አለ። Gaa'is gaunaa. Haasawa masiitu adabu masiitu hin argitu hambate. ማሻአላህ Abdi, thank you so much. Masa dabiliidha gaa'is. Giiftiin kam dabiliidha as. Gubbatti namni nun beeku. Guys. Qabsaa'onni duri warri feesbuuk irratti nu beeytan qabsaa'ota feesbuukaattu gara tiktookii dhufe. Akkasi kuno dabili wanni amma isin kennitan martinuu Qonnaan dabili. turoota hedduu miti isin Ha? Maal? Guys, dabilidha. Asli jira. Geestiin kamuu dabilidha. Lamaan nu baay'ata guys. Dabilidha. Rooba, thank you. Eh? Ibsa makana. Guys, lamaan dabilidha. Ya. Iyyaa jiran eessaan dhagee? Mute irraa bukaate abdii. Mute keessa jirta ofirra. Am ayyee. Adabbii tokkoffaa. Sinna adaba maal? Eh. Maali? Injifatanii. Injifatee. Anaaf eenyu waliin taphataa jira? Anaaf eenyu wal bira jaraa bara. Waan ofii siif waan ofii taphate. Anaaf eenyu taphate? Anaaf si. Waan ofii. No, anaaf ibsaan kun bakka takka taa'u jirraami. Naafsi amma na dabala. Dhugaa keeti siif ibsaan bakka takka jirtanii anaaf asliin bakka takka jirtu. Akkasii namni naa dabu'een. Namni si adabu ibsa si adaba ka. Ibsa asli no. Asliin Ani sirrii. ajaja gubbaa gad dabarsa ibsatti. Si jammar mee mee asliin 1300 qabaa, haati faatii 500 qabdi, an 800 qaba. Iskoorii guddaatti nama adaba abdii kee adabbii fudhu. Ayyeeshi ayyee himtu. 294 qaba. Ammoo ka gubbarraa sun maal duba ka 863. Kun kiyya. 863. Ah! Kan ka walitti dabalame kana ka walitti dabale. Asliin kuma kana qaba. Abdiin 863. 63 arguu jira, ibsaan 2197, asliin 1300. Ibsatu nu adaba. Ibsaan 2197 ibsatu nu adaba. Asliin nu adabuu hin danda'u. 1200 qaba waan ta'eef. Okay, ammallee seera natti man. Geemii jalqabaati irratti qixaanni hin jiru yaa. Na shawwaduu fisila. Hin beeku. Ah, you think na wallahi qabamta. Yaa dogoggora. Taappii godha family. Hin beeku jettanii. All right. Family taappii godha. Siin sobe warra akkasii jira sun. Tikii tuqaa kan yeroo sani. Yaasiin, thank you. My stop. Please. And then okay. Amma qophaa'ee ayyee kan amma afaan irratti ishee.